Gaafa murteeffanneetoo manaa baanu keessatti hojjedheen of jijjiiraa maatii koos jijjiiraa jenneetu karoorfanneetu manaa baana. Garuu kaayyoon keenya immoo akkas ta'uu diddeetu nu jalaa irrachaa dararama keessa jiraachaa turra. Nageenyi koo kan jaalalaa kan kabajaa isiniif haa baay'atu. Hordoftoota chaanaalii kootii akkam nagaa keessanii ani nagaa kooti obboleettiin teessanii baga nagaa qabaattanii eegamtanii yeroo kana geessanii adaraa rabbii warri viidiyoo koo kana dhaggeeffattan jaalala waaqayyoo jaalala bakka amantiidhuma itti amantanii nan siin qabee jira. Laayikii godhaan siniin jedha ijoollee baay'ee biraa akka ga'uuf jecha adaraa keessan adaraa boru sinillee waa sinirra ga'u hin beektanii arraa teessan malee boruu keessan hin beektan waan ta'eef waan boru ta'uu hin beektanii arra keessan qofadha kan isin beektanii siniin jedha. Obboleettii suuraa ishii na biratti argitan kana mucattiin kun dhalattuu Itoophiyaa kan taate Oromoo kan taate jechaadha. Innaa mucayyoon tun akkuma nama kamiitu dalagattee of jijjiiruudhaaf biyya Libiyaa deemte jechaadha. Biyya Libiyaa keessatti immoo waggaa 12 guuttee jirti. Waggaa 12 muluu Libiyaa keessa kan ishiin jiraattu mana madaamiitiin jiraatti. Ana kanaaf hime obboleettii ishii ta'e lakkoofsa bilbila kiyyaa as jalaa fudhattee YouTube chaanaalii koo jalaa fudhattee warratti dhuftee naaf himte. Waan baay'ee nama gaddisiisu jechaadha. Waggaa 12 kana hundayyuu birrii ji'a xiqqoo ji'a muraasatti kan ishiin ergatte jette waan hoggaan kunne waan ji'a 4-5 kanarra hin erganne naan jettee jirti. Kana keessatti garuu obboleettiin kun mana madaamii keessa kan ishiin hojjettu gara biyyaan gala gaafa ishiin jetteen madaamii ishii sun hin gashitu maatii kollaala gaafa ishiin jetteen madaamii ishii sun maatii ishiitti hin ergitu jette. Lakkoofsa bilbilaa ishiillee naa kennanii turan kan ishiis kan warra mana sanaas jechaadha. Akkuma carraa ta'e bilbila manaa ani madaamintii mana yeroo ishiin hin jirre fuudhee tanan ijoollee tokko tokkoof nayyaala bilbila isaanii jechaadha. Bilbila warra bakka kamiiyyuu yoo ta'e jechaadha. Yeroo yaalu keessatti bilbilli sun naaf hin waamu. Naaf waamuu didee ani waan isaan beeku bilbilichi naa waamuu didee. Adaraa keessan ijoollee Libiyaa keessa jirtan. Libiyaa keessa warri jirtan ijoollee shamarraas dhiiras yoo ta'e warri bakkee dalagdan akkasuma mana madaamii keessas warri hojjettan jaalala waaqayyootiin keessan na dubbisa. Lubbuu obboleettii keenyaa kanaa haa baraaru. Mucayyoon tuni gadi baatee ala hin argitu. Mana keessadha kan ishiin oolte. Obbolaa isheetti yeroo daawwaltu keessatti turteetti ganuu daawwalte jedhan. Ala nan baasanii jette. Akkaataa ittiin baateetoo baddu tokkollee hin arganne hin qabdu. Arra si geeshina boru si geeshina naan jedhu. Maaloo maatii koon arga. Maaloo haadha koo abbaa koo yaade jedhee tanan kadhadha. Garuu guyyaa tokko si geeshina jedhu gizeedhaan immoo si hin geeshu jedhu jetteedha. Mucayyoo tana yeroo daawwalchiisan keessatti biyya keessas yeroo daawwalchiisan ishiin okeenyaa anoo lafaa hin argadhee hankooti jettii jedhan. Lafaa hin argadheetti qodaa cabaa godhattee warrattee lafaan argadhe jettii hin gashitu jedhan. Mucayyoon tun har'a baatii 12 waggaa 12 biyya ormaa keessatti gola ormaa keessatti wayiin dafqitee dafqashiillee kan hin arganne. Mee laalame maaltu sinitti dhaga'ama? Waggaa 12 dhiisatti gaafa ji'a 2 hojjettanii dafqa keessaa sana sinii kennuu baataniyyuu sinitti ammamtu dhaga'ama. Obboleettii kana dhugaa waaqayyoo adaraa keessa warra Libiyaa keessa jirtan warra Libiyaa keessa jiranutu mucayyoo kana dhaqqabuu danda'a. Keessan na dubbisaa. Keessa yoo na dubbistan lakkoofsa sana siniifan kenna. Isin warri Libiyaa keessa jirtan mucattii kana dhaqqabuu dandeessu. Rakkinni amma bilbila hin qabdu mucayyoon tun bilbila qabaattee too lookeeshinii ergachuu hin dandeessu bakka ishiin jirtu hin beeku. An amma kanadha kan natti ulfaate jechaadha. Bilbila irra hin qabdi turte garuu irraa fuudhu jedhan. Wi-Fi irratti cufu. Akka tasaa ta'e yoo Wi-Fi irratti banan dirree yoo mucayyoon tun kan argamtu ta'e naannoo ishiin jiraattu poolisii dhumtillee dhaqqabee ta'u obboleettii keenya kana gargaaruu danda'u yoo jiraate adaraa keessan keessan na dubbisa rabbii dhumatti amantanii jecha yaa obboloota kochaadha. Arraa keessan malee boruu keessa sinillee beekuu hin dandeessan waa sinirra ga'us beekuu hin dandeessan. Waa sinirra ga'u beekuu hin dandeessan sinis biyya ormaa keessa jirtu. Haadha ormaa keessa bira jirtu. Mee haadha ofii bira abbaa ofii bira waggaa 12 muluu waggaa biyya ormaa keessattu kushiinaa ormaa keessa ta'an. Yeroo hunda barri isaanii qollofaadha. Mucayyoon tun akkatti gadi baatu hin qabdu. Liibiyaan immoo biyya badduudha. Biyya badduudha akkuma isin argaa akkuma isin dhagahaati ooltan kana jechaadha. Biyyittiin baay'ee gara jabeettidha.
keessaayyuu biyya fafaan akka sanaan argine. Ani amma nam tokko nan dubbisa ture. Namni tokko kana ni dubbisu kun dhiiradha. Innis Suudanii ture. Suudanii kana immoo nan dubbisa Libiyaa keessa jira naan jedheera. Garuu ani itti amanee lakkoofsa mucayyoo kanaa kennuun garaan kun na dideecha. Maaliif Suudaniidha? Suudaniidha malee Oromoo keenya yookiin Itoophiyaa keenya miti. Kun immoo tarii achi baasee too wayin gurgurachuu danda'a laata bakka hin taanetti gurgurataa laata jedhee tana shakke. Kanaafan lakkoofsa bilbila ishii kennuu dhiise Suudaniitti. Oromoo ilmi Oromoo tokko yoo achi keessa jiraate jaalala waaqayyootiif jecha adaraa keessan na dubbisaa obboleettii tanaa gargaaru maaloo waggaa 12 laalamee ijoollee keenya waggaa 12 barriin itti cufamee mana keessa yeroo teessu barriin itti cufamee kushiinaa bichaa keessa yeroo teessu mana qulqulleessituu bichaa kan taatu dafqashii kan hin arganne haadhaaf abbaashii kan hin dubbifne bilbilaan kan hin dubbifne eenyumaa kan hin argine mee maaltu isinitti dhaga'ama an akka namaa tokkotti natti dhaga'amee jira guyyaan takkayyuu natti dhaga'ama waggaa 12 muluu dhiisatti jechaadha. Adaraa keessa yaa obboloota ko ani sagalee koo isinitti baay'isuun barbaadu warruma Libiyaa keessa jiru bicha adaraa naa dhaqqabsiisaa. Share gochuudhaan ijoollee Libiyaa keessa jiran yoo argattan shamarras yaa ta'uu dhiiras yaa ta'uu naa dhaqqabsiisaa keessa lakkoofsa kenneetifan mucayyoo tana lubbuu ishii haa baraarru maatii ishii dheebottu kana haa argitu siniin jedha akkaataa ittiin baatee baddullee haala mijeessina ammaan balballi cufaa ta'e yeroo hunda cufaa ta'e yeroo gadi ba'anii balbala natti cufanii qollofanii qulfii fudhatanii ba'utteedhaan yaa akkamitti baatii akkamitti ba'u yaa rabbi maaliif ta'e laata dhugaa waaqayyo miskiina tana nama rarte ijoollee dhugaa rabbiiti nan hojjedhee ofii jijjiira nan hojjedhee totti maatii koo jijjiira haadha koo abbaa koo guddisattee biyya ishii gubbaarraa baatee gaafa akkasitti immoo otoo haadhaaf abbaa ishii dhoobottuu mana namaa keessatti dararamtu haadhaaf ishiitiifis hin taane ofii ishiitiifis hin taane micaa'oontuun jechaadha. Rakkina guddaa keessatti adaraa namni garaa dhalaa beeku adaraa siniin jedha dhugaa waaqa namni haadha keessan jaallattan namni abbaa keessan maatii keessan jaallattan micayyoo kana adaraa haadha qabnu haa baraarru lubbuu ishiis haa baraarru akkaataa ittiin baatu hundumayyuu haala mijeessinu siniin jechuu barbaada waan na dhaggeeffattaniif galatooma laayikii godhaa laayikiin keessan ijoollee baay'ee bira ga'a. Roonni aaraa mana koo dhuftanillee maamila koo ta'aa rakkoon akkanaa yoo jiraate isinii wal qabuu dandeenya siniin jedha. Baay'ee sin jaalla baay'ee sin kabaja hordoftoota chaanaalii kooti naaf galatooma rabbiin kadhadhaa fi akkuma amantii keessanitti waaqayyoon kadhadhaa fi obboleettii kana akka afaan bineessaa kana keessa ishii baasuun siniin jedha bineessa jarittiin gara jabeettiidhaan siniin jedha waan na dhaggeeffattaniif hedduu takka galatoomaa yeroo gaarii naaf qabaadhaa. Carraa gaarii obboleettii keenyaaf isaa ta'u baay'ee Oromoo koo baay'ee sin jaalla.